Sababa dandeettiitiin akkasitti dhabe, dhaggeeffadhu, ishii wal dhabne. Yaadni kan kee Ammoo bara ishii ammaan tana dhugaan godhaaf, dhugaan godhaaf amma kutaa ishiitiif jechuudha. Eefa ishiin akka jette yaada ishii san dhugaan godhaaf amma. Ishuma san jabeeffadhu yaa obboleessa kiyya si. Kanaaf ishiin bara madda baanee bara. Naafeetis obbolummaa wal barre malee jaalalatti. Baqa waliin gaafatu, obbolummaa waliin barre, dhaggeeffadhu, akka isaan wal dubne obbolummaa waliin barre. Achi deemtuun maal? Kanaas baqa asii jaaladhe akkasii yoo akkam. Waan jaalalaa waliin dhufe hin jirtu. An namaan jaaladhu hin qabu. Jaalatu qabda. Ee, kan jabeeffadhu. Tiyya bara maqaan hin jibe, sababa hin jedhiin siin jee bara. Naa sababaa Sigareen wal dhabne naaf ishiin amma jaalte ishii hin jirtu, amma kuttee jirti. Amma tana booda wanni sababaa kiyyaatiin dalagamtu hin jirtu. Ifteetiin jiraadha. Iftaatee jiraata. Bultii tiyyees diidee jechuudha. Bultiin duraa. Karaa akkuma waan diigamte ilaali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, hordoftoota kabajamtoota ishee qaqqaalii, bakkuma jirtan salaamtaan tiyya isin biraa geessuun jechaa, egaa haras walitti deebinee jira. Turtii yaanii guyyaa 2 booda jechuun haala hojiitiif busy taanee baqa sanumaaf isin dhaabannee. Haraan tana akkuma yaanii argaa turtan kaa viidiyoon duraan gadhiisaa ture irratti jechuudha. Har'as baqa har'ammoo waan qabatee dhuftee kan jettee wanti haareen hin jiru jechuudha. Haraan tana akkuma viidiyoo eegatti gadhiisaa ture irratti jechuudha. Si malee yaameetiin baqa akka nama agartee jaalallan gaafachuu deema. Baqaan sababa dandeettiitiin nama wal jaaladhu illee baqa friendiitii illee wal loleenii addaan baanee, saniif dirqama si galee baqa yaani ni jaalachuu qabdaadha. Baqaan si jaaladhe, dirqama baqa akkanan siin jee bulta, akkanan siin jeetti mana kana keessatti deemta, baqa akkas jeemtiin gaggaafadhaani. Yoommoo ishiin yaani tola jettee fi tolee jechuu dhabuu ishii gaamee walumaan barraa. Waa gabanaa keessa jirti, yaameetiin xiqqoo amma walitti aara qabna beektee, ishiin natti aartee dheengadda na biraa deemtee. Mana kan keessa baqa yaanii wal mormu jira, baqa anin deemaa maal maal dheessu jirti. Anis akkanuma gadhiisu natti tolu eegeetuma baqa wal mormu jira, saniifu yoo kan dhufte deemiti yaamee dhufaanii. Hanga xumura sagantaa teenyaan waliin turan isin jaa. Let's go. Okay, kunoo kaameeraa asii dhufa dhiitin jechuudha. Deemiti yaamee dhufa. Kaameeraa banaa dhiiseetuma jechuudha. Maal akka jettu kaa isin hundaafuu hanga xumura sagantaa teenyaan waliin turan isin jaa. Sigari kootu kootu kootu, haraan tana baara haaraan si qabaatti. Maal qabatta? Kootu kootu. Hadiyyaan asitti himaa jira akka. Hadiyyaan si fideeti. Mee ol bahi taa'e kaachi. Tolfadhee. Bal'ifadhu taa'e, ol bahiiti. Wallaahi tolfadhe, maal? Akkamitti, nagaa qabda? Nagaan qabaan. Eeggatee mana sii deeme yaanii hin deebine beektee, ujumaan natti ulfaateetiin ol deebi'uu naaf hin mijanne, sanumaaf hin deebi'ini. Silaa akka atis na aarsitee, silaa akka aara keetiitiin silaa mana kana gaa osoo mana keetii silaa ol hin deebi'u beeki. Sababa manni Rakkoon mana qabu keetii yoo malee. achiin haftees kabiraa guutuudhaan achiin hafee yeetumaan an gammaduun ture yoo. Baduu hanke sun anuma gammachiise malee waan. Siif ta'e hoteen deemuu Naaf ta'e. Mana kana bakka manumaa hundaaluu barbaadde jechuuti. Guyyaa duraatiin hedduutti yaade malee amma hin jira. Bakka haadha manaatu taate. Isaa fa keessaa si baasatiin jiraame. Ana isaa baasa baase. Dhaggeeffadhu, amma ani haadha manaati, haadha manaa rakkoon qabu, wanni as booda yoo fedhe keessumaa wanniiti. Way maqaan kan keetiin hin ta'ure, maqaan haa yaada manaan akkanumatti hin dhuunfattee fayyaa fudhadhe malee maqaa nam takkaatiin miti. Ati ogaa namni yaanii si malee ogaa namni fardii sitti haasa'u qishinaa hin godhin. Akka nama qishinaa yaanii qishinaa gootee nutti naaseen, dhaggeeffadhu. Gama waan takka amma mashaakila guyyuu gartee yaanii eefaa torbaan 2 caalee jira bara. Mashaakiluma jira, yoom hafuura baafana qoye yaanii. An namni mashaakalaan dhufnaanis mashaakalmaan hin deebisa. Eenyu mashaakilaan si dhufe yoo si malee. An ammas nageenyi namatti hin jiru. Yaa'ii malee. Kanaas dirqama amma osoo dirqamteeti, osoo jaalattee osoo hin taane dirqamteeti, yaani amma dirqamaan kan garteemi. Wanni dirqamaan dalagan hin jirtu. Akkamitti hin jirre? Wayi hin jirtu yaaboo. Amma na dhageessi malee. Haasaa waan fardiin si hojii haasoo barbaadan maal, dhaggeeffadhu. Sababaa dandeetii waa meeqa waan nan ta'e hunda yaanii tana tana hiyyeessi ibn hima. Har'a immoo siif hima, dhaggeeffadhu. Otoo haaraa qabda immoo. Oduu haaraa qabdaa dura narraa baasi, dhaggeeffadhu. Oduun haaraa takka hin qabu ana. Sigalee haaraan tana immoo deenggaddees akkamitti afaan nama fuudhuu jirta. Sigalee mana kana wanti si fidee bana. Si fidee meeqan si fideettu. Galata mana fituu hin keetiif. Tamaa mana kana akka mana keetti jiraatu jirta. Manni bara manuma kiyyaa kan ammaan tana gartee daaspooraa wayii takkaan argadheeti akkasitti ofirraa jiraatu deema. Jinaa jintee yaanii diyaaspooraa asii yaamatte jechuudha. Haga bareedaa. Akkasitti akkamirraa laata? Akkasitti immoo. Maal jedhan, bilbila bara yoo nan bilbila si kanneen yookaan bilbila yoo ijaan argite bara janaa jintaa kana sigalee bilbila nan keessa harka jira. Kashaafaa xiqqaan si kanna, bilbila xiqqaa kana gartee. Shari'aa danda'e keessa sii kaa'ee yookaan immoo shari'aa haaraa bitee keessa sii kaa'ee si kana bilbila yoo ta'e. Raqama namaa bas barreeffadheetiin qabaa, obboleessa kiyya, waan inni telefoona yeroo tokko kaafamanii hin beeku, sii galtee jirti. Sammuu keessatti barreeffatee qabdi. Xiqqishoo gooti jiru waan lafa iPhone laan akkanaa kun. Waan abdatti wayiin si waan si gaafachuu barbaachisa malee dhaggeeffadhu laala mana kan siif deemi. Afaan nama fuudhin dhugaan waan siin jiru. Dhugaa bittuun sii mudee mana maan tana. Ati amma nama dhugaa sanii, fakkeenyaaf nama jaalatu ni qabda. Nam takkaa waliin beektuumi. Sababa saniitiifuu achitti akkasi roorrifamuu turte. Sababa saniitiin fidee an yaani atiin tun bakka dhalaadhaa jeetiin an amma siif wanta jee asii fidee. Addunyaan bara ammaa deemaan siin galanii jira malee qilleensarra wal beekti malee lafatti ta'u wal beektu ni takkatti. Haati lafatti nama hin beekne malee qilleensarra nama hedduu wal beekta jechuudha. Wayni maantee immoo yaa Rabbi kiyya ammoo. Ayyii amma gootu naasirraa muraa Hedduu ulfaata wallahi biyya sanatti nama wajjin. Naasirraa muraa akkam jetta ayyii amma. Maaltu? Dhaggeeffadhu laala, dheengadda viidiyoon an sirra waraabee achiin coo fidee as kaa'e jechuudha. Sababa viidiyoo saniitiif an amma dhaggeeffadhu gaa siif hima hojii waan dhugaa ibsan si malee. Sababa sanii yaani friendiin tigata yaani naaf ishii wal jaalannu jechuudha kan kanin fuudhaaf baqa yaani karoora keessa gallee yaani yeroo haa xiqqoo wada fuudhuuf deemu jechuudha. Sababa mana akkamitti baqa mana dhalaan kan jirree dhalaa fidde, sababa kanan akkana micoon tun baqa akkana rakkattu maal maal jeeni waa hedduu takka itti haasee jechuudha. Namoonni biddee sababa saniitiif naaf ishii wal lollee adda baay'ee dhaggeeffadhu. Dhugaa jirtuun si hima nama sababaa hin deebi jechuudha. Yaani ni beektallee amma durallee si garsiisuun ture suuraa isheetillee. Waan hin beeku hin qabu, obboleessa kiyya, wanni hundi tammiin lamaan deemtu dhaluma ansan maaltu naa dafalee abu. Waa'ee Bara feetu beeki feetu dhiise, nama beekuuf beekuu dhabuu ishiitirraa kan nan daqab dhaggeeffadhu yaani biyya amma waliin jechuu barbaadu. Laala, mana kan keessatti akkanan siin jedheemta. Hayyee. Waan nan siin jee goota akkanan siin jedheemta dhaggeeffadhu. Si biraan dalagaa. Bira waan dhageetta. Dalagas taanaan sa'aan baqa hawwata 100f naa si keessa. Kan ammas Asuma keessaan dalagammaa. As keessa waan dhageettati. Egaa akkas jechuun. Bara keessa jirutu hin jiru narraa afaan haa maaliiti yaani afaan Oromoo wanti dubbatu jiraami. Sababa dandeettiin akkasitti dhabe dhaggeeffadhu ishii wal dhabne. Nyaanni hanqina. Ammoo ishii ammaan tana dhugaan godhaaf, dhugaan godhaaf amma kutaa ishiiti jechuudha. Eefa ishiin akka jette yaaddi ishii san dhugaan godhaaf amma. Ishuma san jabeeffadhu yaa obboleessa kiyya si. Kanas kanaaf ishiin bara madda baanee bara. Naafeetis obbolummaa wal barre malee jaalalatti. Baqa waliin dhaabatu obbolummaa waliin barre dhaggeeffadhu akka isaan wal dubne obbolummaa waliin barre. Achi deemtummaa. Kanas baqa asii jaaladhe akkasii yoo akkam. Waan jaalalaa waliin dhufe hin jirtu. An namaan jaaladhu hin qabu. Jaalatu qabda. Eegan teetuma jabeeffadhu. Tiyya bara amma bara hin jebe sababa hin jedhin siin jebe bara. Naa sababaa. Sigareen wal dhabne naaf ishiin amma tijaabte ishii hin jirtu amma kuttee jirtu. Amma tana booda wanni sababaa kiyyaatiin dalagamtu hin jirtu. Ifteetiin jiraadha. Iftaatee jiraate. Bultii tiyyees diidee jechuudha. Bultiin duraan. Karaa tokko waan diigamte ilaali sababa dandeettii bara dhaggeeffadhu. Haa, duraan diigamtu diigamuuf deemti. Yaani facaatee jirti. Si malee akki kun siin baasu dhaggeeffadhu. Sababa akkana addaa facaatee jiran. Sababa dandeettii jechuudha. Haa, akkasitti ammoo ati deemtee nama biraa jiraatee dhuftee Duraan wanta. facaatee jirti. Sanii giddu mucoon nama jaalatu qabdi. Siitaa wajjin yaanaatti. Maaltu namni jaalatu namaa jidduu namni facaasuu hin danda'u. Bara dhimma kanaatii miti dhaggeeffadhu. Duraanuu sin jaalattu. Ishiin moo sana yaanii waan beekanaaf ishii iddoo waan jiru. Yaani haasawama duraatti akka itti mana kanatti wal finnees adda eegaan nama jaaladhuun qabaan ammas kaayyoon tiyya jaalalaa fi miti yaanii biyya kana dhufee fittu sanii fittu atis Rabbi si kaaheeru. Yoo akkas ta'e dilaan amma dura yaanii achitti roorfamuu turte sani yoo dhugaan akkasii nama jaalatu qabaate gaafa san dhufee maas bira dhaabbatu yookaan immoo maa yaammatiin inni achi Sun dhimma haasa'u. biraatii bar jaalala kiyya maal. Ayyee gaa if akkas ta'e dhaggeeffadhu har'a booda bilbilaan niitiin galtu si malee. Kan bilbila irraa nama dalagu miti, obboleessa kiyya. Obbolummaan haa kan. Afaan nama amma sin amma narraa fudhatamu bas jechuun yaanii amma. Guyyaa ramaddii qabdaa siif hin ganna akka obbolummaatti. Obbolummaan barbaadu obboleeyyan.